Ayyoo Oromoodha. Ayyoo Oromoodha deessuu sabboontotaa haadha jagna kumaa hortuu Oromummaa biqiltuu ganamaa mallattoo sabummaa kallacha nagummaa qajeelchituu dabaa himtuu seenaa sabaa kabajamtuu turte ati yeroo keetti cabdee osoo hin kufin harka alagaatti. Bara Oromoon dagasaatti abbaa diina satti dhufu ofirraa faccisee agarsiisu jibba gaaraa fallayyaatti farda isaatiin gugsee qabachiisu jilba atis mirga qabdaa maaltu sitti darba kabajaan jiraatta mana kee biddiiqxee maatii kee guddifta seenaa sabaatti himtee biyya nagaa qe'ee gaarii qabaachuu keetti boontee ofiitti jiraatta akka bara ammaa ofii itti joortee yooma lagaa soorta qabeenya kee irratti ofiif murteessitee walabummaan turte yoom roorroomsi seente ofiin of bulchita diinni yoom kajeelte atis akka irraa yoom salphina seente. Ayyoo Oromoodha har'a ni jira kabajaan kee suni attam godhee nu mancaase diinni mallattoo nagummaan inni faarfatamtu nagaa sabaaf maatii beekumsaan tiksitu yaa'ii gadaa irratti baatee kan hirmaattu kan dabe sirreessuuf kan feete filachuuf dhiibbaaf sodaa malee yaada kan kennattu miidhaa dubartummaaf seerri sitti dabu siin qeeqee qabattee karrilee weeddiftee innati falmattu maaliin bakka bu'e har'a yoo ilaaltu gadaan kee diigamee Oromoon gabroomee mirgaaf qabeenya isaa rasaasaan sarbamee kiyyoo gabrummaatiin biyyi kee qabame cunqursaan daranuu dachaan sitti cimee kee jireenyaaf jiruun gaduma waalame dhalli namummaan kee yoomsiif kabajame cunqursaan wal furtee sanyii wal qorattee hidda ishee hordoftee sirratti mootomtee jiraachuu dirqamta har'as gadoo taatee. Ayyoo Oromoodha hortuu sabboontotaa egaa cal jettee hin taa'in qabsoon si eeggata atis ka'i malee ilmaan kee gurmeessi cunqursituu haaraa alagaa lullessi kan diinaaf bitamtuu alagaaf ergamtuu ofirraa fageessi qulqullummaa qabsoo haalaan jajjabeessi Oromiyaa kan kee qabsoon bilisoomsi. Hanga yoomii diinni diinummaan nu bitti nu awwaaltee Oromoo unurra sirbiti keenya nyaattee dhugdee kan keenyaan jiraatti kan keenyaan duroomti ilmaan keenya garee abdii keenya boruu nu keessaa damsiti. Ayyoo Oromoodha kana faatiin taltaa alagaa weerartuun har'as si ifatti ati ni sarmita safuu waaqaan beektu ulfaan si ajjeesti ulfumaan si hiiti ulfaan si dararti. Beekaaf beektu Oromoo hudhaatti hambisti humna qabdu maraan guyyuu si hiraarsiti aangoon qaba jetti sitti of dhiitessiti irree farrummaa ishee sitti agarsiifatti. Egaa ayyoo Oromoodha furmaanni qabsoodha humna diinaa baqsuun walaba fiduudha biyya abbaa ofii irratti ofiin of bulchuudha.